harka fuunaddaa wantootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee show. Qaanqee show torban torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa Facebook YouTube'iin kan isin bira geessu sagantaa Gingilchaati. Gingilchaan keenya har'a marsaa 8 lakki har'a Gingilchaan qabu har'a keessummaan isiniif qaba. Sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jiranaaltichi keessan kun qaxaleen haftaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanalii keenya subscribe, like, share gochuun mallattoo akka dawulii sanatti yoo buutan ergaan keenya torban torbaniin dabarsinu salphaatti isin bira ga'uu danda'a. Aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan ergaan keenya kun yoo sitti toltes hiriyoota keessanii dabarsuu hin dagatinaa isiniin jenna. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya marsaa 87ffaan guyyaa muraasa booddan isiniif qabadhee dhufa. Har'a keessummaan isiniif qaba. Keessummaan keenya kun jiraataa magaalaa Edmonton gadaba asaasaa irraa gara Keeniyaa, Keeniyaa irraan Torontoo, Torontoo irraan immoo magaalaa Edmonton keessa yeroo ammaa kan jiraatu dargaggeessa Ibrahim Wadooti. Ibrahim Wadoo magaalaa Edmonton keessatti mana maree magaalaa Edmontoniif filannoodhaaf dhiyaatee dorgomaa jira. Har'a gama keessanitti fudhadhee dhufee jira. Ibrahim wajjin turtii gabaabaa goonaa aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin tura. Gara Ibrahimittiin isin dabarsa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa egaa akkuma jalqabarratti waadaa isiniif seene har'a dargaggeessa tokkoon qaba istiidiyoo Gingilchaatti gingilfamuudhaafi qaamumaan asitti kan dhiyaate obbo Ibrahim Wadoo jedhama. Obbo Ibrahim Wadoo egaa mana maree magaalaa Edmonton keessatti filannoo keessa galee jira, dorgomaa jira. Isaa wajjin har'a wal isin barsiisuudhaaf keessumaan immoo hawaasni keenya magaalaa Edmonton keessa jiraatan gadi ba'anii akka sagalee ta'aniif Ibrahimiin waajjira keenyatti affeeramee jira. Obbo Ibrahim affeerraa Gingilchaa yookiis qaanqee show si godhe si mattee asitti argamu keetiif guddoon si galateeffadhaa. Baga nagaan dhufte. Yaa baga nagaan eeddan anis hedduun bakka kanaa isin affeeruu keessanii fi galata guddaa qabdu hedduu galatoomaa isiniin jira. Ayyee mee daawwattoota keenyaa wajjin wal barumsaaf akka ta'u anillee egaa yoo xiqqaate gara waggaa 20ffaan si beekaa. Daawwattoota keenyaa wajjin akka wal bartu Ibrahim Wadoo eenyudha? Dhaloonni kee akkamii? Bara meeqa keessa biyya kana dhufte? Waan jedhu daawwattoota keenyaa wajjin akka wal bartuun si affeera Ibrahim. Yaa ani maqaan kee akkuma qaanqee shoo jedhetti haptaamuun jedhetti Ibrahim Wadoo jedhama. Dhalataa magaalaa Asaasaati. Achirraa akkuma nama tokko gara Nairobiitti baqadhe. Achirraan immoo akka carraa ta'ee biyya kana dhufe haga nagabaamatti wanni kiyya. Amma kanatti jiraattu magaalaa Edmonton keessa? Magaalaa Edmonton Province Albertaa biyya Kanaadaa. Magaalaadhuma kana keessatti egaa Ibrahim maqaa kee yeroo baay'ee hawaasa keessatti ni beekna. Waan hedduu irratti dorgomtaa hawaasa kanas tajaajiluu keessattis yeroo dheeraadhaafi qooda guddaa qabda. Anillee kana qaamaa nan beeka waan ta'eefi galata guddaa qabda. Mee Ibrahim yeroo ammaa kana magaalaa Edmonton kana keessa iddoo adda addaatti piikcharri kee karaa gubbaa jira. Filannoo irratti dorgomuudhaafi yeroo mee filannoon kun filannoo akkamiirratti dorgomuudhaaf? Hedduu galatoomii gaafii kana nagaafachuu fi filannoon kun City Council jedhama. Magaalaa tokko keessatti kantiibaa tokko barbaachisa. Sirii kaansiliin immoo isa jalatti bakki ani itti dorgomaa jiru kun warroota namoota 10tu dorgomutu jira. Bakka kana fudhachuu fi 10 kanneen keessaa nama tokkicha ka lufu. So namoota amma dorgomaa jiran keessaa an nama tokko. Mee egaa magaalaan Edmonton guddaadha. Naannoo ati keessatti dorgomaa jirtu naannoo maal jedhamudha? Handhuura magaalaatitti bakki ani dorgomaa jiru. Handhuura magaalaa jechuun kiyya daawuntaawun naannoo Jasper Avenue laga saawuzii osoo hin ce'inii laga saawuzii asiin West Mountii dabalatee asiin karaa istaadiyeem 112 Avenue 97 Street karaa noorzii osoo hin gahiin haga yeloo heedii. Isarraan ol garagaltee karaa West Mountii kanaan hanga Victoria Parkii gaha. Hedduu galatoomii Ibrahim. Mee filannoo kana keessatti yoo mootee fi namoota si filatanii fi maal gochuudhaaf karoorfatteerta kaayyoon kee maal? Yaa yoo filannoon kun waa lama of keessaa qaba. Inni tokko filannoo kana keessatti akka East Afrikaatitti namni jalqabaaf dorgomuudhaaf dhiyaate akka nama tokkootitti ana. Yoo hawaasni an keessa jiru Oromoo, hawaasa Itoophiyaa,
biyafi biyoni magala kana ke sejran china stau adis tau gurracha stau hundi sani tu yona filatani tokofa ijato kona lala hato male community yokin hawasa anike sejru hawasa irra dala defi irra uma mefi wala matujra inni toko barumsa argite wan kana ke setti durgomun salpata u himbe kani lamafa wan agarte biyoni addadda qarra biyoni addadda argatan sabni kos community kosini argatan jideteni amana haye heddu galatomi filanno kana ke setti durgomu da maltu cikakase mejal kam dugada filanno kana ratti durgomu da wona nakakase toko opportunity sa ite fayira mu qamna qarra biya kanatti jiru namni tokko eega biyya kana seenee mirgi inni qabu akka namummaa ilma namaatti tokko diimaan jedhu gurraachan jedhu eega biyya kana seenteen booda mirgi kan kee nama kabiinuyyuu wal qixa. Aanee immoo seera ulaagaalee filatamuu fi filachoo wayita sitizina taateen booda akkuma adiin filatamu sanitti atis seentee filatamtee hujii argite sadarkaa mootummaa keessa seenteetiniin hoogganuu waan dandeettuuf carraan kun maaf na dhufa kan jedhurraa kan ka'e namoota Oromoo yookiin namoota sabaaf sablammoota Itoophiyaa biyya kana keessa jiraniifillee barumsa ta'uudhaaf jecha gara kana dhufe. Egaa akkuma jettettis namni magaalaa Edmontoniif keessatti East Africa irraa dhufe Dorgomu ati kan jalqabaati. Mee namoota gara fuula duraatti filannoo keessatti akka isaan hirmaatanii fi waan ati jalqaba dura buutee jalqabde kana akka isaan si hordofanii fi maal gorsitame? Asirratti ani siyaasaa kana Kanaadaa kana amata dheeraaf jala deemaa ture. Dornokingil jedhama biyya kana keessatti yeroo filannoo duula na filadhaadha. Manarraa manatti olii gad deemteeti na filadhaa Justin Trudeau'n manarraa manatti deemee na filadhaa kan jedhu gaafii gaafataa waraqaa kennu jira. Pilaatformii san namni ilaaleeti waan kana jijjiiramaa waan kana fida jedhee namni tokko deema. Yeroo warroota siyaasaa Kanaadaa kana keessa warra provinshaalii irraa kaasee hanga federaalii wayita wajjii deemu nama keenna Oromoo tokkollee ispeeshaalii akkuma Itoophiyaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa biyya kana keessa jiranitti nam tokko as keessa akka hirmaatu hin garre. Anis immoo akka nama tokkootti yeroo hundaa nama kana filadhaafan deemaatiin hin ture. Sammuu kiyya keessatti waa lamatu na dhufe. Tokko ani akka Ibrahimitti maaf hin dorgomne. Lama namni biyya kootirraa dhufe gurraachi maaliif as keessa seenee hin dorgomne ka jedhu sammuu kiyya keessa na dhufe. Gaafa wanni kun sammuu kiyya keessa na dhufu nama eegee dhabee tarkaanfiin ani fudhachuu qabu dirqama ani ofii kiyya bakka kana seenee dorgomee yoo injifadhe injifannoodhaan gala. Yoommoollee injifatame. Atleast namoota keennaa fi inkaarejimentii guddaa ta'aa fi kan jedhurraa kan ka'e bakka kanas seenee dorgome. Hayyee hedduun si galateeffadhaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa egaa akkuma jalqabarra isiniif seenee har'a dargaggeessiin of biratti qabu Ibrahim Wadooti Ibrahimii gadaba asaasaarraa ba'ee Keeniyaa keessa ba'ee dhufe kino biyya Kanaadaa magaalaa Torontoo irraa immoo Edmonton seenee yeroo namni aangoo barbaada biyyatti galu aangoo isa asii dhiisee maaliif biyya dhaqaree asumatti aangoodhaaf dorgomaa jira. Waan inni jalqabe kun waan baay'ee jajjabeeffamuu qabuudha. Kana Ibrahimiin daawwachaa jirtu magaalaa Edmonton keessatti filannoo mana maree magaalaa Edmonton dorgomaa jira. Filannoonis gaa akka carraa har'uma jalqabe mee Ibrahim daawwattoota keenya yookiis immoo hawaasni magaalaa Edmonton keessa jiraatu akkamittiin si cinaa haa dhaabbatu akkamittiin si haa filatanii eessatti immoo dhufanii filannoo isaanii sagalee isaanii siifa kennan? Galatoomi gaafii bareeda kaafte abbo Abtaamu. Ummanni Oromoodhaa magaalaa kana kan jiru waa lamarra na gargaaruu danda'a. Inni tokko bahanii vootii isaanii san naa kennuu yookiin na filachoo kaardii filannoo san dhaqanii naa kennuu. Inni lammaffaa saahiba qaban. Eessaayyuu haa ta'u nama biyya kamiyyuu haa ta'u duula na filadhaadhaa na wajjiin bahanii irratti na gargaaru. Karaa kana lamaanii na gargaaruu danda'a hawaasni Oromoodhaa magaalaa kana keessa jiru. Eessatti immoo dhufanii si filatu iddoo mandumaa jedhamoo filannoon kun bakka dhufu? Filannoon bakka adda addaa jira. Filannoo kana bakka lamaan beekuu dandeettu. Inni tokko daawuntaawunii laabiraarii
tujra early election filannoon kun guyya october 4 rakase hanga october 13 early election jedama suni bakkato ko fatita bakki sunis downtown library tita inni lemma fa guyya 13 ti october ga fa 13 ti election ni guyya tumura wanta efi nemnis filatu heddu wanta bakka adda tujra bakka sanqo dafi linki tujra linki san kesa sintani adrasha kesa natten ni adrasha teso kesa buftani bakka sinnatani tifletten inni sidim bisajacha achra ka tani natteni tani tifletten geru wuri amma october afri rahadda guya mande kan raka haftani hanga mande aga torban fu guya ku da sadi titti wuri filanno kana naken of dem tani library downtown iti yo wuri transporti rakura qabdan bakka yo wallaltan please na bilbila ana da kai singesa yo kana mabraf sinin sinif goda hanga dandetan na wajin na badda sinin jada ega da wototab da gefotota kenya akum rede devesi timajuru harranamni wajira kenya du fegin gilfa majuru magala edmonton ke settimane mare magala edmontonif namadorgo majuru da akka oromo duwa akka ethiopia to tontane akka east africa to namajal qabate magala kana ke setti alberta ke samula mafada tokomo magala brooks ke sejira garafu ladurat isini psna me ibrahim buabai baaye ke sedabarte asgese buabai ke sedabarte karammo namota sicina dabatani community te namota umfate yogalate fachu barbadde fcharatsi ken galato mi obolezaki yaptamu namni ani generally galato fachu barbadu heddu makasani auti nikona jabata garu akka dimshash mani namni hawasni oromo da magala edmonton ke sejerten hawasni sabni brotis ka wan kan rat nagargartan bilbiltani jabadu siwolji jirra sifilanna jattani abdina kenetan hundi ke sanuyu heddu na galatoma galata gudda qabdan sinin jada haye ibrahim heddu se galate fanna medam saduma yo qabatte saganta kenya harra kanu mangolobna gafammo filannon surrawate wan ragese modufne hawasa kenya tigabasna ammas magala edmonton ke sakanjirtan nanno downtown ke sati odey mind bakajir amukana ke sati acce ke sati filannon kane ibrahim dorgomajuru sagale kennafi yolle nannon ke san rafagate bakijiratan bakasan ra yo fagate le namota betan timtani sagale akalatani vi harrakana fulake san durudufne ibrahim damsaduma fi ergaduma yo qabatte mo carra isaduma siken ya obofta mo dogalato mi carra kana nakennu fi yani namotan damsi ani qabu ani akana matokotti hawasni oromo magala kana ke sejran heddu namoni baratan magala kana ke sejran akka doctoratitis akka agarte phd holder degree holder master holders namota heddu magala kana ke sejra jarota kanani karan saqame wan gudda adamti wan tikada siyasa canada ke sente dorgomuni wan heddu jabate tinin siyasa ke sachi nama basulle miti wan heddu salpada hawasni ke kanbiya kana ke sejirten magala kana ke sejirten magala birotis jirten ittihirmada tadarka fi city rakasati provincially federal charra gudda qabdani charra kan ittifayedamtani hawasa ke nakesa namni tokko minister ebalun dalata oromo bi ethiopia canada ke sette minister finance yokin ebalu dalatan oromo bi ethiopia defense minister akuma sabni biyonni bra bi kana ke sette filatamani ango gudda qabaniti nus worri askee sejru akka agarte saba oromo titti magala kana ke sejru esattu demne dorgomneti ango nama bra arraka jellusan argachoni dandeenna wonni nubarbaachisu jajjabinna of jajjabe sineti irratti hirmachu qofa isin barbaachisa ani akka dunfaatetti personally wonni kuni wan heddu hawasa ke na barbaachisu jide amana wo baratto jollente naka magala kana ke saddala kabiya kana ke saddalatan charran isani at least an walamatti askesa qaba tokko matinko ujollenki ya gaf ol guddatan abankenna agarte bulcha magala kana ta udafi dorgome ture even yo kallufne leta te jecha akkasuma hawasni oromo magala kana ke sejirten hundi ke sanu ka magala biro ke sejirten maybe bakakana be ku dabudan o ka huggu dabudan worri bakakana
dufni itti diyaadda itti hirmaadda dorgoma sinin jada galatooma haye bo ibrahim edu sigalate fanna e gaach arrar gatte ati si yomote wajira gingilchaa kana ga akka foki downtowni ke sa to kodana kenni si stop di gudan qaba dawo to taf dagge fatota kenya ke summan kenya haga ammat walin turre ibrahim wado magala edmonton ke satti mana mare ke satti dorgoma jira waqayon karake karamil kisi fagodunjada awasni kenyes cina da baddas ninjera harra asetar gamu ketif guddan sigalate fadda ibrahim horrible ya galato mi atelle obolatsaki yaptamu error era fakumitte walbena felanno kanaratti akka garte contribution nate gote guddada akka dunfatettes akka garte gingilchaatettes wan heddu gote jirta ido galato mi akkan filamummo agarte biyakana kesetti ninji fadda jetti abdi ofrankeetto ninji fatamalle jetteti abdi hinkutto wanto ko kesa sintetti lalte ittihrmate yo inji fattesi buana ti fiddu kan ke qofo sontale kawasa gotuti anamma wanti inji faddu wondi bakkana senufi of akka personally of gargaru fo sontane of jujiru fo sontane hawasa ki yakabiy kana kes jiru qarqaru worra magala biro jiru moyu barumsa kenufi hindanda ama wonni hindanda amu jedamu tokko hinjiru nemni tokko yo wan tokko hingoda jade of course nigoda anas kesati magala kana kes biyakana kana kesati hindurgoma edetinin yadatinin ture malif hindurgomne siyasa kes ma finsen mirgakiya argite biyake tadaladike senjiru biyamba kana kes nemni biyakana dufi hundisu prime minister biyakana ra kaseti hanga agarte city council sadarka am figa jiru kana kajiru hundinu baqatada ana fisan garagarum tini kalara qofa isan adi ani guracha kana male garagarum ti biran qabo malif infinne malif minister kan intane malif city council intane malif mayor intane malif premier intane garu takitti mansenani premier len city council len tani takitti mansenani mo wato kota o hindandani ittihir ma dai rofudata ani mutanno worota siyasa kan ra heddu tsike lale arge bodde mataku acci baka kana nakadde jecha isini simmo yu city council wanti ko heddu le gudda sirake sulle miti worre baratta magala kana ke sajirtani etirmada siyasa biyu make sajiran kana ke sa tolti gafato ko mo biyettis devineti dorgomu dandeena akka ibalu titti dandeet dorgomneti bakkasan ta ummala duragaru waan tokko muddisuun nu barbaachisaa ka jedhu kana dabaluun barbaada warri magaalaa Edmonton jirtan please filannoon hadda eegala sagalee keessannaa kenna warri downtown jirtan teessoon isin itti na filattan downtown library 97 street 97 EP 101 avenue gubajra worrimo bakasan daku dafrakatan parkingin injiru dafi ittipatan nabilbila lakopsaki yenibetu yokin gingilchaa skafachu lendetani edmonton ke satae namni bilbila ke wallale wanjuru tifakka analle wanjuru tifakkatu probably kana bilbila ke asrakaun imbarbachi personally I don't believe there is someone who doesn't have my number for so many reasons anyways galatoma dikoma fanka na kee sama kubarbade temale wan brati fimiti gadaba sasankino namato ko qabdu mana mare magala edmonton kee sa yo rabbi jede yom filam yommo agarte gadaba sasa magala ne ni yadadu to jelqaba gadaba sasa taati mali fi achirra ndu fiyan kobori sinde gatinga an kobori ne fiyan de fachi an kobori kan kobori ina garre garu wan gadaba sasa never biya samuku yake sette daga du qofalle so intaini biya agarte agmo lipsu ijalle daga du miti gadaba sasa qaqamanin beku sumarran naga wagadin damman kan gada basasa yacha yon naga inu mbekin liyu atun jirtu ka kanke sho cha mu gaba gada basasa mbekin dawo total da gefato da kenya ga ibrahimi ojini baje walitti qosna wagaye dud af walbena gara mordan wagadin dami takod dami lawa anu wagadin dami sadi man da ana gudise bade isan na gudise amma garu walqita fakkana ulfadu asitar gamu keti baye sigrate fanna satanu mo marsala mafaratti dufne wajini nasofna kesa kesa mo gingilchaa wonte setti bekam to qosa wante qosa kesta fifna
kana ratti buara Edmonton ke setti ga oji baaye oji chaturte ya la fa walgay oromo qabu ke sa nabamu Ibrahim walgay daba walgay hawasa hunda ke setti bakka heddutti alaba ufate alaba oromo kana beksi suran be kama jabadun sinje Ibrahim addo galato me pta good luck tabla ke fotota ke nya saganta guya haraga fif debi Ibrahim Wado jingone asuma ratti golem ne jira saganta Gingilcha marsa sadde tammi torbafan haga walinti debi nutina gannuf jira da sinin je cha irga ke nya kana yo isit soltemo hiriota ke sambran gaun daga tina YouTube channel ke nya subscribe fi go dauri sinin kafalti su malatto ka dauli santi obutan mo saganta ke nya ro darbu salpatte sin braga udanda Gingilcha sadde tammi torban haga walinti debi nutti nagan naf jira da